Hello. Hello. Akam naguma. Akam fayya kistani. Jirra akam yobbole hiriya chala bultu me tiyati. Ye. Makake me oso nu ummata foso ifsite yenyu jalamta. Ani tola da aban jarama. Asuma shwa bahatan dala de gudade. Asuma kanuma yo. Yeroo ammaa kana magaalaa kam jiraatta? Ani amma bishoftu bishu gara bishoftu kanatan jirada. Caara bultumeen biyyaa kiyya duraan irraa jalqabee hojii baranne walitti dhiyeenya keenya obbolummaa irra caala baay'ee inni akka obboleessaa akka dhiiga kootiif kan ilaala. Eeyyeen nullee sooshaal miidiyaalee garaa garaati irraa artisti Caalaa Bultumeen sirba haaraa gadi lakkisoodha odeeffannoo jedhan dhageenyeeti sitti bilbillee ati Siiriyaa Caalaa Bultumeen bilbila kee namoota tokko tokkotu nuuf kennee isinitti bilbillee akkami artistiin kun sirba haaraa gadi lakkisoodha odeeffannoo jedhantu jira. Odeeffannoon kun hangam dhugaadha osoo uummataaf nuuf ibsite? Sirriidha yaa'u wanti jirullee dhuguma. Innillee sirba dhiyeenya kana baasu akka hedduutu dubbatamaa kan turellee wanti dhuguma innillee yaa'u natti maa ture inni informeeshinii qaburraa. Dhiyeenya kana sirba baay'ee bareedaa ta'e sirba baay'ee uummanni Oromootti bu'aaruu danda'u sirbootan jaalalaa fi sirbootan baay'ee miidhagoo ta'anii sirbuudhaan kan beekamu. Harree Caalaa Bultumeen sirba dhiyeenya kana baasu kan jedhamu waanuma jiru waanuma dhuguma sobaa miti. Sirbillee yoo akkaataa inni natti mee sirba baay'ee jaalala ta'ee fi sirba uummata Oromoo ittiin bohaaruu danda'u aadaa uummata Oromoo ibsuu danda'u akka baasee natti maa ture. Dhugaadha. Baay'ee bareeda sirbi isaa kunillee yoo waan guddaa waan qarshiilee waan baay'ee itti baasee albamichillee amma albamicha guutuullee miti singilii baaseedha. Ammaaf singilii baasa jechaadha. Albamicha ammoo boodarratti baasa jechuudha. Albamichi immoo booddee irratti baastas naan jedhe. Sirbi kuni amma singiliin kuni guyyoota meeqan boodatti gadi lakkifama uummataaf? Amma torban lama booddee gadhiifamuun isaan dhoolu oduun qaburra. Nama jiru sirbi torban lama booddee waan boonatti fakkaata. Informeeshiniin qaburra akkaataa inni itti meetillee. Uummataaf torban lamaan boodatti ni gadi lakkifama jechuudha. Uummanni Oromoo illee artistoota keenya jajjabeessuudhaan kan beekaman hundi keessan. Dhugaadha. Akka sirba isaa kana dhaggeeffattanii akka ittiin bohaartanii artistii keenya akka jajjabeessitan sirba koppii isaa kana mootu warra gurguran kaan saaxiluudha. Dhugaadha. Yuutuubii isaa irraa Caalaa Bultumee kan jedhu yuutuubii isaa irra dhaqanii daawwachuudhaan sirba isaa kana daawwatanii ta'u. Yaanni kee sirriidha. Sabskiraayib gochuudhaan chaanaala artistiin kun sirba kana irratti gadi lakkisu YouTube ofii isaatillee yoo ta'e deemanii akka sabskiraayib godhanii gamanumaan naamuu barbaanna. Sirbi kun garuu YouTube kam irratti gadi lakkifamu osoo uummataaf nuuf ibsite? Vision Entertainment irratti moo yookaan immoo akka artistoota kaawwanii YouTube mataa isaa banatee artistiin kun gadi lakkisu? Annallee akkanatti miti. YouTube dhuunfaa ofiitan banadhaa. Akka xiqqaa safarii faa akka galaanaa garumsa faattan arawaan banadhaa naan jedhee garuu natti fakkaatu maaf feete amma lafaa keellee utuu waa faa ta'u kanate akka yaade ta'uu baachuu fi danda'aka. Dhugaadha. Kanaafuu amma laali akka natti fakkaatutti biyyiin intarteemantii irratti osoo hin gadhiisee illee gaggaadha jechaa ture biyyiin irra gadhiisa jedhee kana eegaan illee. Biyyiin irratti gadi lakkifame jechaadha. Iyyeen sirbootan baay'ee Oromoo sirbootan erga raayyaan istuudiyoon raayyaa erga cufan booddee biyyeen intarteemantiitu iddoo isaa bu'ee jira haati kanatti. Iyyeen akkuma beekamu raayyaa istuudiyoon sirboota qabsoo hedduu irratti gadi lakkifamaa ture. Yuutuubis kunillee waggaa tokkoon duratti namoota hin beekamne raayyaa istuudiyoon erga cufame booda viizhin intarteemantiin baname. Viizhin intarteemantiin kunillee sirboota baay'ee irratti gadi lakkifamuudhaan yeroo ammaa kanatti beekamtii fi jaalatamummaa guddaa yuutuubii argateedha. Artistoonni hedduun sirba irratti gadi lakkisuudhaan beekamanii. Yaa viizhin irratti gadi lakkifama jechaadha sirbi kun. Sirbisaa dhiyeenya kana gadhiifamu jedhu biyyiin intarteemantii irratti gadhiifama. Hayyee shaggaadha baay'ee yaada gaarii nuuf ibsite. Gaafiin kiyyaatti aanu mootu artistii Caalaa Bultumee paartii badhaadhinnaa irraa qarshii miliyoona 12 fudhateera odeeffannoon jedhanillee ni jira. Odeeffannoon kun hangam dhugaadha? Anillee baay'ee quban qabu kanaa jedhi. Garuu akkanatti fakkaatutti dhugaa ta'uun oolmaa
ala bultume nama magala finfinne kan ura kin magala finfinne damu abba darbi shani jarichali esa fi dere mala de min dilalal amma fogga me ka gutu sirba sirba tar no kenya lal garana garum safa manan kaba amma ni goro lal gamu abba darbi shani jarichali abba darba shani magala finfinne ke sa kama nanje sayta busa sa nanu busa tarti abba darbi shani jarichali jira isa qofa balay min tibetta ma BMW fingeran to ko konkolata e nya kana za bitama atakara e yen konkolata kun e nya kana biya garab natin ni le na chamba sa e nya chafa tibetta konkolata ni no uzunu ni le na chamba ta million chamba se konkolata kana bitin anje chairta e yi amaladi artisto mi yau mandoro mole ta kai ఏన్య కనండి బరసరే నిఫాకత ఎర్గ వాషింగ్టన్ డిసి దగ్గర కన్సర్టెడ్ ఎస్సే వోట్ దేండి నమోన్ని ఆర్టిస్ట్ నమోన్ని కర్షికవ నమోన్ని డురేయు వన్ ఓమం బయ్యని సాని కపారని తురన్ సర్న గైల సారత్ లేదాలమ్ బేక్టోన్ నర్మో లేర కని ఏన్య మకాని సాన ఆర్కావేది డురేస్ రోమో బుడింకు దయ్యా akkuma jirutti sirra gaayila isaa ispoonsara ta'anii fi qarshii meeqa kennanii fi qarqaraa ture baay'ee qarqaraa jiran jechaadha dureessoonni oromooti illee argaennaa san amma mootu erga mamirta gannaatti gore booddee illeenatti fakkaata garuu gamoo abbaa darbaa shanii ijaarrachaa jira magaalaa Finfinneetti wanna nama ajaa'ibudha sirriidha bishooftutti illee mootu mana jireenyaa dhuunfaa qaba artistiin kun dhuguma fudhateera qarshii kana jechuudha ka sirriidha waanuma jiru baqa waanuma jiru manni oromoolee kana beeka jedhe kan amanaa sirriidha fudhatee jira fudhate isaa fidare addeeffannoo kana akkamitti argachuu dandeesse gamoowwan kanniin akka ijaare nutilleen odeeffannoo dhageenye baay'eetu jira magaalaa Finfinnee keessatti gamoo abbaa darbaa saddeeti akkasumas magaalaa Finfinnee keessatti iddoo lamatti naannawa arat kilo naannawa jedhamu isaaniitti gamoo abbaa darbaa shanii akkasumas naannawa booleetti gamoo abbaa saddeeti akka qabu sooshaal miidiyaalee gara garaati irratti odeeffannoon faca'aa jirantu turan dhuguma jechaadha artistiin kun akkasumas mootummaa magaalaa Finfinnee keessa magaalaa Adaamaa keessatti hoteela guddaa Hiltan jedhamu hoteela isaa akka ta'e kan isaa akka ta'e odeeffannoo gara garaatti faca'aa jira odeeffannoon kun hangam dhugaadha. Garuu waanuma jiru garuu kanaallee waan baay'eellee horatee jiraannillee nama jabaadha beektaa noteeillee nama baay'ee horatee keessattillee beektaa xiqqoo keessaammoo waan baay'ee horatee jira isaalee xiqqoo adda beektaa gosummaatti dhiyeenya qaba jedhee san yaada waan baay'ee horatee jira qarshiillee baay'ee qaba. Baay'ee qaba jechaa. Morma isaarratti illee kawwan godhatee deemu warqii guddaadha argitee argaami hattuun isa jeessa faana kaataa oolanii sooshaal miidiyaalee gara garaati irratti yaada kana waan nu ibsiteef hedduu galatoomii yaada dhumarratti ibsachuu barbaaddu yoo qabaatte osoo uummataaf gamanumaan osoo ibsatte. Sirriidha waan dhaggeeffataniif illee waan carraa kana naa kennitanii. Waan kana hunda waan irraa dhageessan baay'ee gara sana argata galanni keessan bariinii jechuun barbaada. Atillee galatoomu yaada kana waan nu ibsiteef. Sirriidhaan illee waa tokko dubbachuun barbaada maal ta'e uummanni Oromoo miidiyaawwan sobaa kana hordofuu dhisee ta'u miidiyaawwan haqa kana keessan miidiyaawwan keessan kan bilanii karaa mirkaneeffachuudha. Inni kana amma miidiyaa wayii irratti qaalaa bultumee hinduu jedhanii gadhiisa. Sosaal miidiyaaleen odeeffannoo sobaa dabarsanii jiru hedduutu jiru. Laal odeeffannoo sobaa afarsanii uummata Oromoo dogongorsiisudha. Xiqqoo argachuudha jedhanii. Dhugaa. Uummata Oromoo argachuudha. Yuutuuba irraa argachuudhaaf jedhaniiti uummata dogongorsan odeeffannoon akkanaa kunniin osoo dhaabbate osoo namoonni odeeffannoo akkanaa. Daawwatan osoo dhiisanii odeeffannoo akkanaa kanarraa osoo eeganii jennee yaada keenya dabarsuu barbaadna nutillee gama miidiyaa keenyatti. Sirriidha bakka kanumaan dubbachuun barbaada gara soomaa fayyaa ta'a nagaanyi keessan badi. Fayyaa ta'e galatu. Namoonni artistii kanallee jaalatan koomeentii irratti lakkoofsa tokko nuuf barreessuudhaan akkasumas viidiyoo kana namoonni sooshaal miidiyaalee gara garaa qabdan viidiyoo kana sheer gochuudhaan uummata Oromoo guutumaan guutuu biratti akka nuuf geessan gamanumaan sin gaafannaa horaa bula.